amma akkanaan tatta'in isin ufin jajaniitiin du'uuf deemta osoo kiyyaa hin deebitu asumaan lixa. Yookiin deetiin ni jisa bakka tokkuma bakka yookiin takka yookiin lama bakka dhume dubbeleedha. Hai. Bakka Sumayyaan haadha mana isaatii galtee manatti galtee siifuu bareeda bara. Sa'idoon bakka kitaabaatti si galateeffata malee sa'idoon anam dhiisne malee yommuu bakka. Siin immoo kanaammoo ija kiillee arguu fudhatan si jibbas si ajjeesu dhugaa rabbi sa'idoon. Baay'ee si jibba. Naa jibba. Ija kiillee arguu barbaadu kanaan booda laa. Naa arguu haa barbaadu rakkoon qabu inni. Viidiyoo hawwii fi roozaa kan argitanitti ijara keenya aan kanan jedhu sa'idoon maaf roozaan fuudhu dirraa keessan jaarsummaatti baanamee walii galee jaarsummaatti baanu yookaan sa'idootti hiriira nagaa baanu hiriira nagaa meeqottaa sabsab jedhaati warri ana faanaa adaamaa deemuu barbaadan quba baasaa quba baasaa miillas baasaa arrabas baasaa. Amma maal goona adaamaa deemnee sa'idoo jaarsummaa lalgaabiin mana keenya jijjiira isiniin keekkenna warri kaan ofiis uffannee sa'idoo bira jaarsummaa deemne maaliif roozaa fuudhi bakka dadhabneerraa gadi taa'uu diddee sa'idoo faana waliin qaban deemtee sa'idoon jaarsa kootii ija koo gurra koo miila koo harka koo itti deemte sa'idoon hin fuune shakkamaa ta'u jiruun kun. Kanaa mannaa eeyyamamaa waan ta'eef dullee roozaa yoo sa'idoon fuudhe hin gammanna malee hin gaddinu haa fuudhu. Sa'idoon bushuudhaan arfansaa guutatee shir jedhe giddu yoo deeme inni duraanuu jedheera abbaan koo ijoollee baay'ee qabaa jedheera. Ijoollee baay'ee qabaa anis akkanatti dubartii baay'ee fuudhe ijoollee baay'een barbaada jedhe. Samma Sumayyaan lama gurratti rarraafattee asii fiigdee achi fiigduu hin barbaadu inni hin barbaadu. Rabbinaa keenyaan baay'eedha. 39 naaf haa ta'anii jedheera. Silaa ijoollee maaltu jibba jarra keenya ijoollee maaltu jibbaa dhugaa waaqatoo nama akkatti mana namaa guutte bichaa guddisuusaa ulfaata malee tokkoffaan damuun ishiin ulfaatti guddisuun ishiin ulfaatti ejjinnaa korkor jechuu jammaran immoo basmaa haadha ishii mana guuttattee teessee kunis ankoo itti abeet gammachuu isaannaa. Ijoollee maaltu jibbaa siniin jechuufani. Innas roozaan kaleessa hawwii fi abiraamoon haftu saanuu hawwii biraan dhabamtu. Takkaan hawwii manaa ariiti takkaan immoo hawwii biraa hin dhabamtu. Ani immoo roozaa maqaan ishii ayyuun mana keessa jirti naan dhuguma ayyuun dhufteen ta'e. Yeroo ayyuun jirti sa'idoon immoo gosiyyuu qaba. Amma ayyuu nu jalaa badde jookoo maanni viidiyooleen hojjettu waan sammuudiin ishii jalaa babbade badaan hojjettu. Tiktookii maqaan irratti takka ishee argamanii akka durii ishii shirshir jettee kaballaadhaan nama xafaxafaa isin dhuftu badaan dhiistee. Toma sa'idootti deebite ayyuun kun yookaan ayyuumtitu deebite sa'idootti. Dhugaa sa'idoon koo ayyuun jaallata. Qallaalee ayyuun jaallatu bara hin jaallata. Jaallata maa jibbaree kana kololee kana gamte jibbuu hin danda'u dhugaa jibbuu hin danda'u ilaallan isheen jaalala nama qabsiisti nama hundumaayyuu kun shunkurtiin kun bareedduun kun dhugaa amma kana waa'ee roozaati kan dubbii baatee deemu nagaa dhowwite jara kana hawwii yookaan gadiin teessu mana ishii keessa nagaadhaanii Sumayyaa dallalti gidduu deemte dhan immoo waansa. Hawwa roozaanii Sumayyaa dallaltii Sumayyaa fiduufidha. Sumayyaa sa'idoo faana wal agarsiisuufidha. Innaa Sumayyaas roozaanii Sumayyaa fiduufidha. Sa'idoo faana wal agarsiisuufidha. Sumayyaa manatti deebisuufidha. Kanaaf gidduu deemtii warreettani sobadha. Sumayyaanii unkaan roozaadhaan qabamtee yookaas roozaa dhageessee manatti deebi'uu miti waan abbaan fedhe jedhe iyyuu Sumayyaan nama hin dhageessu. Sumayyaan abadan bakka akkamatti namatti dhiibdi waan haasoftu malee namallee hin dhageessu eenyumallee hin dhageessu. Ofii isheetii namni namaaf jedhee waan tokko hin godhu. Namni dursa murtee mataasaa qaba. Waan murteeffatu mataasaa qaba. Yeroo namni waa isaan jedhu immoo wanti namni sun jedhu yaada inni murteeffate sana yoo hin deeggara ta'e yaada amma ani murteeffadhe tokko namni yaada sana naa deeggara yaadni sun sirrii ta'uusaa
naa deeggara ta'e yaadichaan fudhadha malee yaada sagan kootii na dhiisisee yaada sagan isaa narratti fe'uu hin danda'u namni. Ilaalcha koo lafa na keessisee ilaalcha isaa narratti fe'uu hin danda'u. Bakka ilaalcha kan koo kan kooti murteen kan koo murtee kan kooti. Kanaafuu Sumayyaan murtee mataa ishii qabdi. Roozaan illee faana deemtee waan arge odeessituyyuu waan roozaadhaaf itti deebitullee hin qabdu. Silaa isheen dura deebitan sinitti dura Sa'iidoon waan biraatti hin galiin. Hayyuun deemtee bakka kootu naasofnaan araaramnaan dubbannaa hayyuunis deemtee yeroo inni jedhuuni dhufti turte. Toonni hamma kana hin deemin. Toonni roozaa faana waan arge hin haasa'in osoo inni hawwii kana iyyuu hin fuudhin namni bakka amma Sa'iidoo olii gadi hin ooftu turte. Daftee ol galfatti. Amma garuu isheen maali caljettee modii odeessuu faana haasa'uu viidiyoo waraabuu assaaddaduu yookaas dhiphisuu nagaa akka hin arganne bakka waanuma akkasii kan isheen barbaaddu. Innaa hordoftoonni Sumayyaa komantiidha waan isaan jedhanii turanii dhugaa dubbachuudhaaf Sumayyaa kana baay'ee lolaa turan jechuudha. Inni dheengaddaa si hanqateeyyuu warra immoo ibsa ibsuu dhufte ni dheengaddaati arrabsaa baatee mucayyoo jechuudha. Mucaa ishee Sa'iidoon gargaare. Inni sa'uma ishee gargaaree fi kanatti akkas taatu ati baay'ee cakkaanyiidha. Ati waan dubbattu hin dhabdu. Maa inni ati inni dheengaddaa haasofte sun hundi si hanqannaan sitti xinnaannaani har'a immoo ibsa ibsuu dhufteeyyuu ibsuu dhuftee ganaa reef sii galaatuma sii galuuti siin galuu jedhaniin. Ecceecceecce jedhani bakka ishii zim jechuu hin dandeessu jedhani bakka afaan keessa saabbadhu dhiisii akka barbaadan haa ta'an Sa'iidoonis fuudhee dhiisee akka barbaade jireenya isaa haa jiraatu. Ati garuu caal jedhii bakka ijoollees dhoskitee ijoolleetti agarsiisuu diddee araaramuuf fedhii hin qabdu. Humaa tokko hin qabdu. Ati nama rakkistaa jedhan. Dhugaa dubbachuuf Sumayyaan ati nama rakkisuudha waa'een kee. Ol deemtee gad deemtee nagaa nama dhowwuudha. Kanaafiyyuu ijoollee guddisii bakka gab jedhiti. Inni immoo haa jiraatu jireenya isaa. Bakka haati mucaa sanas gudeedamtetti jedhanii dirqiidhaan dirqisiifamteedhanii dubartiin jaallattee hin salphattu. Ati garuu akka waan hin dogoggorre itti haasofte yeroo hundumaayyuu bakka namni hunduu hin dogoggoraa jedhanii zarraa fittechaa turanii bakka isin jedhimeechanii turanii dhugumayyuu Sumayyaan inni dheengadda hamma sana bakka dhugaa rabbi akka nama waa dhugee difratii ofii kennuudhaaf hin jiru. Yeroo baay'ee waan yeroo dhugamu jechuudha. Onnee namaa kennama jechuun hin sodaattu. Ho'iteetta waan ta'eef yeroo ho'itu sanatti waa fedhe yoo goote yoo loltes yoo dubbattes uumaa sodaan itti sitti hin dhaga'amu maallaan jedhu kana faallee umaantiin hin jedhu akkanatti haasoftee Sumayyaan dheengadda ho'itee dhufte akkatti waan hin haasa'amne haasoftee har'as immoo irra deebii viidiyoo ishii kaalessaatiin haasofte jechuudha. Anyways, waa'ee roozaatti kan dhufe roozaan hawwii biraa bahuu diddee mana hawwiitii bahuu diddee roozaa biraa Sa'iidoo biraa fagaachuu diddii. Kanaaf maaltu wayya seetanii roozaa Sa'iidoon fuudhuu bakka mucattiin shir jetteettumaa namni itti dubbatu sin dhageessu waan ta'eef roozaa kana fuudhee mana haa kaawwatu bakka. Sumayyaan immoo innaa sana roozaa fuudhee mana kaawwateera waan ta'eef sababa roozaatti achi hin deddeebiti. Guyyaa tokko Sa'iidoo faana wal arguun isaanii hin oolu. Bakka Sa'iidoo fi Sumayyaan wal arganii afaaniin haasofnaan immoo dubbiin isaanii akka dhumu beekamaadha.